أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. صدق الله العظيم. سورة التكوير، suuraan kun suuraa mammaramuu aduudhaati. Mee share waliif godha. Har'a suuraa kana barachuuf yaana katti aanullee fedha Rabbiitiin itti dhiyaana, suuraa Infixaaris akkas insha Allah. Share waliif godha. Kuni jecha nabii keenya irraa dhufe: ليبلغ الشاهد الغائب. Namni na bira jiru nama na bira hin jirretti haa geessu jechuun share haa godhu jechuma. Kheyrii tan obboleessa keetiin gahii, dhaamsa kiyya insha Allah. Akka nama gaffinna gaangaa suuratu Naasitti na jalaan hafinaan afeerraatii obboleeyyan kiyya, obboleessa keessan xiqqaarraa gama keessan. Suuratu Takwiiri waan Rabbiin nu barsiiserraa isiniif qonna. Suuratu Takwiiri, suuraan kun suuraa mammaramuudhaati. Mammaramuu maali? Mammaramuu aduudha. Rabbiin ahwaala guyyaa qiyaamaa argamuuf taa'urraa nuuf haasa'uudhaaf deema. Guyyaa san, guyyaa san, guyyaa akkas ta'u, guyyaa akkana ta'u, guyyaa akkana ta'u innaa nu ibsu, innaa guyyaa qiyaamaa kanaaf qophaa'u jechuu nu ibsu. Rabbiin guyyaa kana hoggaanii fi ibsu mee jalqabarra maal ja'a? إذا الشمس كورت, hoggaanii fi aduun maramte. Wanni hundi umriidha qabdi. Anaafati akkuma umrii qabnu, aduu fi jiini umrii qaban, urjiin umrii qabdi, samii fi dachiin umrii qaban. Umriin isaanii geeyse hoggaa aduun tunis maramte jeja. وإذا النجوم انكدرت, hoggaanii fi gartee urjiileen gartee انكدرت harcaate, umriin sii dhumte hoggaa harcaate. Umriin gartee urjiidhaatis gaa achuma dhaabbatte jechuudha. Achirraa harcaate. Duraan urjiin waa sadii fi kan gartee as jirtuuf, samii tana bareechuu fi sheeyxaanaan darbachuu fi alaamaa namni laallatee qiblaa irraa laallatan, imaltuun ni laallatti. Kana hunda gaa fayyaddee guyyaa gartee isin tunis umriin sii geesse harcaate jechuudha lafatti. Ayyee, achi booda maal ja'a? وإذا الجبال سيرت. وإذا الجبال, hoggaanii fi gaarroowwanii سيرت deemsifamte. Hoggaa deemsifamte san maaltu deema? Itti fufa ayaata ilaa haga ayaata 11 ilaa haga ayaata 14, 13 deemee eegas booda waan jechuu deemu himuu deema Rabbiin. Nu jalaan hafin, dhaggeeffadhu. وإذا الجبال, hoggaa gaarrummaan guddaan kun سيرت oofame yookaan deemsifame je. وإذا العشار عطلت. Guyyaa qiyaamaa وهي تمر مر السحاب صنع الله maal jee eegas booda Rabbiin? Guyyaa gaarri kun akka duumeysaa samii tana keessa dhukkaawee yaa'u jaabar. وهي تمر مر السحاب, akka duumeysi yaa'u yaa'a ja. Ammas وترى الجبال تحسبها جامدة, ayatuma kana ayata biraa keessatti maal jaa? وسيرت الجبال فكانت سرابا, dhukkee ta'e jaa. Gaarrummaan kun dhukkee jechuun laal, waan hoggaa halaala laaltu bishaan bakkaatu ta hoggaa bira dhayite dhabdu siribii jechuudha. Gaafa gaarri dhukkee ta'a, dhukkee ta'u gaafa sani hii gaafa gartee ayyee gaarri deemsifamte. وإذا العشار عطلت jee Rabbiin eegas booda. وإذا العشار, hoggaa rimeyni gaalaa habaatii 10 عطلت lakkifamte je. Gaalli kun warri gartee gaala qabu beeka gaa. Gaalli kun hoggaa baatii 10 gahe, rimeyni isaadhaa dhalarra hoggaa gahe, garaan guutamee arra dhala boruu dhalarra gaafa gahe, abbootiin eegmee jabeessiti yaada. Gaalli cimimmuudhaan ni fagaata jan, bakka takka sagalee waan takka namni isatti hin dhiyaanne dhala jaan. Yeroo tana yoo eegan malee biyya tanaa baa'u. Akkasitti abbaan gaagaalaa halkanii guyyaa addan bahuun gaafa kanaa ulee calloo isaa dhabanii lakkisan je. Gaafa rimeyni baatii 9 kagaalaa ashaan gaalaa ta rimee baatii 10, baatii 9 miti. أستغفر الله. وإذا العشار, hoggaa rimeyni baatii 10 ashaan gaala rimee baatii 10 qabdu عطلت lakkifamte jechuudha. وإذا العشار. Hoggaa gartee gaala rimee baatii 10 qabu cuxxilata lakkisanii biraa deeman jechuudha. Haajaa dhabaniifi ka duraan akkasi barbaadan. Hoggaaniifi alwuxuushu duttuuleen jechuudha. Yookaa'uu busaawaan yookaa'uu bineensonni xushirat namaa wajji wali qabame jedhe. Haaya, kana man dheeysine. Waraabeysis hin dheeysu, jaldeeysis hin dheeysu, huruphoo fi wanni akka fututut jaatun hundi asuma si bira ejjiti. Jabeenya guyyaa saniiti. Wa idal bihaaru hoggaa gartee baharoowwan sujjirat qabsiifamte. Bahara hunda walitti dachaasee Rabbiin ibiddatti qaba. Shida gaa bahara hundaa'u. Wa idal bihaaru hoggaa baharri wal dhahee qabatees ni taha. Takkaahuu bahara hunda Rabbiin walitti deebisee akka suuraa ganaa dhufu keessatti maal ja'a wa idal bihaaru fujjirat ja'a. Bahara hunda bakka takka deebisa Rabbiin ibiddaan shidee kuchisa. Waan bishaan ta'e ibiddaan guba Rabbiin. Ibiddi akkami guban jingaa ibiddi ammaa'u irraa ibsachaa jirra. Egaa ammaa'u elektiriika isarraa ibsachaa jirra. Haa. Boba'ee jira ammoo. Wayida nufuusu hoggaa lubbuuleen zuwwijat wali qindeeffamte maaliin? Ruuxii siitii hoggaa qaama siitiin hoggaa lubbuuleen wali qindeeffamte qabritti jechuudha. Qabrii keessatti hoggaanii fi gartee rabbiin ruuxii itti deebisee kaasuu deemu sanidha. Jasada sanitti jechuudha. Haaya qaama sii ka dhume sanitti deebitee jechuudha. Fayyee hoggaa lafaa ka'uu deemu namni sun qixaaxamuudhaaf guyyaa qiyaamaa. Abba qixaaxamuu fi ka jannata seenu jidduu hoggaa lubbuun ruuhii lubbuun tun ruuhiin tun qaama deebite jechuudha. Wayidhan nufusa zuwwijat jechuun. Wayidhal maw'uudatu hoggaanii fi gartee maw'uudatu ilmoon gartee jirtu awwaalanii su'ilat gaafatamtee je. Maaliif je bi'ayyi dhanbin qutilat maaliif ajjeefamte jaamtee hoggaaniif gartee dhugaadha hoggaaniif gaafatamte je maaliif ajjeefamte ja'anii hoggaaniif gaafatamte je kana gartee dhugaadha. Haye arabni gaa duraan dubartoota awwaalaa turan. Hattaa Umarilleen waa lama takka yoo yaadadhe niin kofla takka yoo yaadadhe niin booha jedhe. Takkittiin yoo yaadadhe boohu maali gartee jennaan ni hime gaa. Takkittiin yoo yaadadhe boohu intala tiyya isiidhaa kaniin qabrii isiidhaa qotaa jiru Hoggaaniifin qabrii isii qotaa jiru ka biyyeen sirra buutee jettee narraa haa haxoytu. Kaniin garaa jabaadheetuma itti darbee biraa deeme. Awwaalee achi keessa ruuhiin irraa baate. Hoggaan san yaadadhe numaan booha jedhe. Ta hoggaa yaadatte kofaltu hoo jennaan timira gabbaramaa godhannee gabbarru kan midhaanuma isaa nyaannu. Tunis ajaa'ibuma. Hagam takka isa nuti gaafas gowwaadha jeetin ajaa'ibaa jedhe. Rabbiin duuba san himee wa idal maw'uudatu hoggaa dubri jiraa awwaalan, su'ilat, gaafatamte, bi'ayyi dhanbin qutilat, joolleen tun maaluma balleessitee ajjeeftan ja'amtee gaafa gaafatamte guyyaa sani guyyaan dhiiroo maal himuu deema Rabbiin haaya. Wa'idha suxufu gannaan gartee dhugaadha. Wa'idha suxufu hoggaani fi kitaabni dalagaadha. Hoggaa kitaabni dalagaadha. Ayi garte nushirat hirame jedhe. Hoggaa galmeen dalagaadhaa gartee hiramte nama hundaafuu in kheyran fa kheyran wa in sharran fa sharran. Yoo gaarii qabaattes gaariin gaafa si hiramte. Yoo hamtuu qabaattes guyyaa hamtuun tee si hiramte. Guyyaa san hii ammallee hin dhumne bar. Hoggaa samiin tuni kushitat jennaan maramte. Hoggaa yookaan guyyaa yeroodha assamaa'u samiin kushixat buqqaafamtees ni taha. Takkaa'u kushixat hoggaa samiin maramte yawma naxwi samaa'a ka xayyi sijilli lil kutub. Haaya. آية وإذا الجحيم سعرت. Wa idal jahiimu hoggaa jahannam succirat qabsiifamte je guyyaa qiyaamaa san. وإذا الجنة أزلفت. Hoggaa jannanni gartee dhiheeyfamte muttaqootaaf warra Rabbi sodaatuuf hoggaa jannanni dhiheeyfamte. علمت نفس. Gaafasi beeyti je. Haaya. Lubbuun gaafas beeyti. أحضرت. Maa ahdarat waan dalayda gaafas beeyti je. Hanganuma himuu deema laa. Hanganuma himuu deema. Waa meeqama himee laa. Hoggaa ni jalqaba irraa laale. Hoggaa aduun maramte. Hoggaa urjiin harcaate. Hoggaa gaarri deebsifame. Hoggaa rimeeyni baatii sagalii ka gaalaa rimee baatii 9 qabu baatii 10 qabu lakkisan baatuma sagalitti afaan na fiiga. Dhiifama obboleeyyan. Wa idal ishaar hoggaa rimeeyni gaalli rimee baatii 10 garaa qabu hoggaa lakkisanii biraa deeman baatii 9 tanatti namni dhalataadhaa ta'u nu afaan jiraan. Haya meeqa ammasoo wa idal wuxuushu hoggaa busaawaan gaaraa kun hi xushirat namaa wajji wali qabame wa idal gartee bihaaru sujjirat hoggaa gartee baharri gartee hi sujjirat qabsiifame hoggaa lubbuun jasada isiitii walitti deebite guyyaa qiyaamaatti wa idal maw'udatu su'ilat hoggaanii fi ilmoon gartee jirtuu awwaalan gaafatamte maaliif ajjeefamte jaamte wa idal suxuf hoggaa galmeen hujii teetii nushirat gartee si hiramte yooniif gartee wanni ati dalayte kheyrii taatus sharrii taatus guyyaa hoodhu janii si harka kaayan hii wa idha samaa'u kushitat hoggaa samiin buqqaafamtee yookaa'u samiin maramte wa idha aljahiimu su'irat takkaa'u hoggaaniif gartee jahiim qabsiifamte wa idha aljannatu uzlifat guyyaa gartee jahannam gartee dhiyeeffamte alimat nafsun hangana jechuu deema jechuu Guyyaan san hii alimat nafsuudha jechuudha. Guyyaa lubbuun beeytu maa ahdarat waan dalayde guyyaa beeytu. Ahaa waan dalaydee fidatte jechuudha. Waan dalaydee fidatte waan kheyrii dalaydee fidatte moo akhiraa tana sharri dalaydee fidatte guyyaa lubbuun beeytu jedhe. Galmee teenya ta kheyriin guutamte Rabbi nu haa taasisu obboleeyyan kiyya. Rabbin amma gaa tana ni himee beeyte. Ahwaala guyyaa qiyaamarraa hime. Kakuudhaa miti taas duraa tun. As booda kakachuu deema. Falaa uqsimu kakateen maal himuu deema dhiiroo? Mee na faana deem. Atuu bilaashi kakattaa? Wallaahi wabillaahi hoggaa jettu wanni san akkasii jettaami. Rabbiinis kakatee waa himuu deema. Hayyee nabiyyi keenya irraa waa achi dha'uu deemaa dhaggeeffadhu. Kaafira kana. Falaa uqsimu nin kakadhaa jee Rabbiin bilkunnasi bilkunnasi urjii karaa tokko deemtu nin kakadhaa. Karaan urjii tokkuma. Aduun karaa meeqa qabdi? Karaa 28. Jiini karaa meeqa qaba? Karaa 28. Isaan lachuutu. Adu urjiinoo karaa tokko jechuudha. Qunnas. Falaa uqsimu nin kakadhaa bil qunnas. Isiilee karaa tokko deemtu nin kakadhaa jechuudha. Aljawaar ka deemtu jechuudha. Alkunnasi ta guyyaa dhokottee halkan mul'attu jechuudha. Kunnasiin lammaffaa. Alkunnasi ta guyyaa dhokottee halkan mul'attu nin kakadha hii wallayli ammal wallayli ammallee halkanitti hin kakadha idaa casacasa jechuun hoggaaniif gartee dhugaadha hoggaa dukkanaa wayye wasubxii jennaan subxiitti hin kakadha idaa tanaffasa hoggaaniif gartee ifee je tanaffasa jeen waan Ruuhii hin qabne ta hafuura baafattu naa beekaa waliin jenna gaafa tafsiira toora kana garaan. Waan lubbuu hin qabne ta hafuura baafattu Rabbiin tana fasa hoggaa hafuura baafate jeeni mire ifuma lafa bu'u kana bar hafuura baafachuu jeeni ifuma tana hafuura godhe. Wanni lubbuu hin qabne ta hafuura baafattu akka akkamitti hafuura qabdi jenneeti nama wallaalchisaa turre hunoo asila maal jee wasubhi idaa tanaffas la subhiin ruuhii qabdi re wayi waan lubbuu qabaati. Izaa tanaffasa jeen Rabbiin. Akkana asiini deebisaa ta'a jechuudha. Subhi wasubhi izaa tanaffasaa deebisaan wasubhi izaa tanaffasaa. Hoggaa ife jechuma muraadumaan fasirra. Yoo ma'anaa irra keenya jenne hoggaa hafuura baafate jechuudha mire. Ma'anaan haqiiqaa. Haaya muraanni isaa hoo maali ree? Ifuma san baana jechuudha. Haaya hii kakate Rabbiin innahu laqawlu rasuulin kariim. Quraanni kun jecha ergaa kabajamaadhaati jecha Jibriil. Anaatti kannee fideef deema bar. Innahu quraanni kun dhufee sirra qara'e laqawlu rasuulin kariimin jecha ergaa kabajamaadhaati dii quwwatin. Abbaa humnaa katee je ka humna jabduu qabu Jibriiliin ka dhufee kophuma isaatti ganda qawmii Luux ol fuudhee eessa jala geesse? Egaa samii tana jala geessee fuula gad deebisa egaa kophatti kophatti goflaa tokkoon dha'ee kuchisa. Abbaa humnaati je. Inda dhil arshi abbaa arshii biratti abbaan arshii eenyu? Abbaan arshii eenyu? Rabbi kaa. Abbaa arshii biratti hi makiinun ka darajaa qabu je. Ka sadarkaa qabu Jibriil kana baaneeti. Muxaacin thamma muxaacin jechuun gartee hayyama gartee godhamaa ka ta'e thamma saahiba arshii biratti amiinun amanamaa ka ta'e muxaacin ajajamaadha wanni muxaacin kanarraa maal fudhatta ka hayyama godhamu jechuun hogganaa malaayikaa hundaati jechuudha. Ka malaayikonni hundi gartee hayyama isaa godhan jechuudha. Eewa amiiraa mire. Tamma saahiba arshii biratti abbaa arshii eenyu rabbi mire. Rabbi biratti amiinuun amanamaadha je Jibriil san. Hii. وما صاحبكم بمجنون Kakatee rabbiin eegas booda qur'aanni kunoo anaa Jibriil kennee Jibriil nabi fide eega jee booda wamaa saahibukum bimajnuunin saahibni keessan Muhammadiini maraataadha miti je. ولقد رآه بالأفق المبين. Kakatee hime akka nabiin maraataa hin ta'in Rabbumaa irraa falma. Hoolaan abbaa gaalii qabu eegee ala kaayee irraa fajaniimi. Eewa Nabi Muhammadis dila arraba isaan jaamu maraataa, shaacira, kaahina dila isaan jaan kana Rabbumaa irraa deebisa. Wamaa huwa biqawli shaacir qaliilan maa tu'minuun wamaa huwa biqawli kaahin irraa deebisee Rabbiin duba irraa haasawee ummatatti himuu deema ammaas. Wamaa huwa maal jedhe? Walaqad ra'aahu, Jibriil kana arkee jira jira. Jibriil arkee jira bilufuqil mubiini, akkana gartee dhugaadha. Ayee gartee moggaa bahaa tanatti arkee jedhe, karaa bahaa karaa mul'atu kana jechuudha. Mubiin karaa gadii kanaa ifni gaasiin baami. Moggaa bahaa tanatti arkee jira je Jibriil suuraa isaa irratti jechuudha. Walaqad ra'aahu nazalatan ukhraa jedha ayata biraa keessatti, bakka hedduutti arke suuruma isaa irratti jechuudha. Gaafa dura wahyiin itti dhufu sanis argee jira. Gaafa yaa ayyuhal muddathir jiru sanis argee jira. Isaa akkana kursii kaayatee jiru. Isaa akka kursii kaayatee jiru itti dhufee arkee dura fiigee jechuudha. Isa gaafa dhiyoon hacuuce sani jee fiigee mana gale. Hoggaa mana gale akkasi gaa yaa ayyuhal muddathir. Yaa ayyuhal muddathir jala dhufe. Malee gaa taraa haga tokko arke, tara sadii moo tara gartee hangana, tara lama moo sadii afurii warri jees jira akkas. Inshallah ammoo suuraa Dihyatal Kalbiitiin taraa hedduu arke jechuudha. Suuraa Dihyatal Kalbii jechuun sahaabaa nama tokko jira kan inni fakkaatee dhufu bareedaa namaati. Eewwa. Maal jetta? آية ولقد وما هو على غيب بدليل. Wamaa huwa, saahibni keessa Muhammad hin taane, Nabi Muhammadiin hin taane je. على غيب. Alal ghaybi jennaani ay gartee ghaybii isinii himuu irratti jechuudha. Bidaniinin jennaan dhugaadha. Bidaniinin bakiilan taane je. Waan fagaate ta beeku isinumaaf hima malee isinitti hin doynumu je nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. الشيطان الرجيم. Wamaa huwa ala alghaybi, nabiin hin taane gartee ghaybii isin barsiisuu irratti, waan fagaate isinii himuu irratti. Hi bidaniin jennaan gartee maal jechuu? Bakiilan taane jechu. Yoo bidaniin jettee qaraate hoo dha'atti bidaniin gaafa jette shakkamaan taane jechu. آية وما هو بقول الشيطان الرجيم. Quraanni kun gartee biqawli shayxaani rajiimin, wamaa huwa biqawli shayxaani rajiim, quraanni kun jecha shayxaanaatii miti, rajiim darbamaa katee shayxaanni san jecha shayxaana darbamaatii miti je. Jaartii gartee abbaa lahabiggaa shayxaanni kee si dhiisee jetteen. Hay dhiyoo tana shayxaanni si dhiisee jennaan Rabbiin quraana buusee wadduhaa walleyli idaa sajaa maa waddacka rabbuka wamaa qala, Rabbiin kee silleen jibbine silleen dhiifne jee Rabbi malee shayxaanaa miti. Ayata san keessatti akkas wamaa huwa biqawli shayxaana rajiim jee dhee jecha siisanis jecha shayxaanaati miti jeen. Haya. أين تذهبون؟ Saqoo isinitti himne eeysuma yaatan jee Rabbiin. Fa ayna tadhabuuna, saboo eeysan yaatanii? Isinitti himne gama maymaayisaatiin, gama gorsaatiin, gama karuma namnin himin. Wa fi anfusikum afalaa ta'qiluun, aboo mee ifiis laala, Rabbi akkana isinii ta'e, akkana isin godhe, akkana isinii ta'e, mee laala. Falyanzuri linsaan ilaa xa'aami annaa sababna almaa asabba, akkaataa itti namaa himan hundatti himee fixeeti fa ayna tadhabuun, boo isinitti himne eessa yaatan gaa jeen. إن هو إلا ذكر للعالمين. Quraanni kun hin taane illaa dhikrun jechuun gorsa malee hin taane, lilaalamiina aalamtootaaf gorsa malee hin taane je. من شاء منكم Eenyuuf jennaani? Liman shaa'a minkum, nama isinirraa fedheefi. يستقيم. An yastaqiima, qaceeluu nama fedheef jechu. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Isin waan feetanii illaa an yashaa Allahu, nama Rabbiin fedhe malee, rabbul aalamiina, mootii alama hundaa qate ayye. بسم الله الرحمن الرحيم. Tidaana suuratul infixaari, suuratul infixaari. Haya, iza samaan fatarat himu yaanaga. Suuratul infixaar suuraa babbaqaqinsaati. Maaltu baqaquu deema dhiiroo har'a? Tafsiirri suuraa Takwiir san fakkaata. Mee suuraa infixaar kanaas share waliif godhaaga. Haya. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillaahi irrahmaan irrahiim, jalqabaa eegalli maqaa Rabbii rahmata qabuutiini. إذا السماء انفطرت. Waggaa samiin infatarat babbaqayxe, wa idha alkawaakibu انتثرت. Waggaanii fi urjiileen intatharat harcaate dhangalaate je. وإذا البحار فجرت. Hoggaa baharri walit dhoohe, hoggaa baharri walit baname je. Bahara Rabbiin amma ka walitti illaa qabne, beeynahuma barzakhun laa yabghiyaan, jidduu isaanitti barzakhaa jira, girdoo walitti akka walitti illaa qabneef girdoo jira, gamana faca'ee gamana deebi'eeti. Rabbi akkana godhe, arraa ayata isaa nu garsiise. Guyyaa qiyaamaa immoo guyyaa dubbiin gahuu deemtu bahara hunda ka gamas jiru ka gamanni jiru walitti dhooseeti bakka takkatti ibiddatti shidee waan bishaan ta'e dhabamsiisa. Qabsiisa isuma kana waliin qabsiisee fixaa bar. Bishaan akkamitti gubatan jiin gaa. Akkamitti shidaman jiin dandeetti isaatiin Rabbiin ammaa hoo shidachuu jirra Allahu akbar. Haaya. Waa. Hoggaanifi wa idal qubuuru hoggaanifi gartee qabriini bu'uthirat banamte jechuudha. Wa idal qubuuru hoggaanifi gartee qabriileen haaya gartee dhugaadha bu'uthirat hoggaa qabriin hundi banamte jechuudha walitti. Hoggaa qabriin banamtee namni keessaa ol yaa'e jechuudha. Guyyaa qiyaamaa baanaa bar. Haaya. Hii hogga hoggaadhaan fidee maal ja'a? Alimat nafsuun lubbuun hoggaa san beeyti. Maa qaddamat. Maa qaddamat waan dabarfattee fi wamaa ta'akhkharat waan gartee dhugaadha. Maa qaddamat jennaani waan dursitee dalaydee fi wamaa ta'akhkharat waan bodaansitee dalaydeesi guyyaa san beeyti je. Saqoy yaa ilma namaa. Yaa ayyuhal insaanu yaa ilmaan namaa maa garraka maaltu si dage birabbikal kariim rabbii kee arjaarraa maaltu si dage takka takka birabbikaa san minii goone min rabbikal kariim goone ammoo tafsiirri akka jiru kanatti haa fassarru Yaa ayyuhal insaanu yaa ilmaan namaa maa garraka maaltu si dage birabbikal kariim rabbii kee arjaadhaan maaltu si dage rabbumaan dagamte jechuu warra rabbumaani tafsiirri duraa rabbirraa dagamteemi tafsiirri kun ammoo ka jiru akka jiru kanatti maaltu si dage birabbikal kariim rabbii kee arjaadhaan maaltu si dage yaa ayyuhal insaanu yaa ilmaan namaa maa garraka maaltu si dage birabbikal kariim rabbii kee arjaadhaan maaltu si dage rabbumaan obsa rabbiin obsee irra sin qabne kan rabbiin waa meeqa dalaydee si dhiisa sii kararra jira tanaaf rabbiin si dhiisa sin jaa shayxaana sitti haasawa obsa rabbii kanaan maaltu si dage jechuudha. Kana tafsirri. Bareeda. Alladhii khalaqaka. Rabbiin san ka si uume. Fasawwaaka. Fasawwaaka ka si diriirse. Fa'adalaka. Fa'adalaka ka si wal qixxeeyse. Fi ayyi suuratin maa shaa'a rakkabaka. Fi ayyi suuratin maa shaa'a. Suuruma fedhe keeysatti rakkabaka ka walis si jaare jechuudha. Suuruma fedhe keeysatti rakkabaka ka walis si qabe jechuudha. Diimaa si godhuu fedhu diimaa si godhee, gurraacha si godhuu fedhu gurraacha si godhee, gabaabaa si godhuu fedhu gabaabaa si godhee, dheeraa si godhuu fedhu dheeraa si godhee ka walis si qabe. Rabbii kanaan maaltu si dagee? Kallaa. Kallaa akkanaa mitii dhaabbadhaa. Bal tukaddibuuna biddiina. Isin qiyaamattuun amannee laa. Qiyaamaadhaan dhugoomsinii rakkoo teessan naaf beeka. Kallaa Dhaabbadhu rakkoo tee siifin hima. Bal tukadhibuuna biddiin guyyaa qiyaamaatiin dhugoomsini guyyaa qiyaamaa kijibsiiftanii. Wa inna alaykum yaa ilma namaa dhaggeeffadhu wa inna alaykum isin gubbaadha jiranii lahaafidiina warri nama tiisu isin gubba jiranii beekadhaa jedhe. Kiraaman kaatibiina. Ayyee barreessitootin jechuudha. Tiisiteelee isin gubbaa jira raqiibii fi atiidi. Kunis raqiibii fi atiidi. Kunis raqiibii fi atiidi. Raqiib tiisaa, atiid bira jiraataa. Kunis akkasuma, kunis akkasuma. Kun raqiibii, kun atiidi wanni jaan hin jirtu. Haaya. Kiraaman kabajamoo kataan isaan sanii malaayikoonni si tiisu san kaatibiina barreessitoota kataan jedhe. Ya'lamuuna. Ya'lamuuna maa tafa'aluuna jennaan gartee ni beekan waan isin dalaydan hunda beekanii isin jalaa katabaa jiranii beekadhaa jedhe. Ayyee. Inna labraara lafii na'iim. Inna labraara woma lama jee guyyaa san namni bakka lama baha milkooytus kasaartus mee dhaggeeffadhu. Wa inna labraara jechuun gartee dhugaadha. Inna labraara muumintoonni lafii na'iim qananii zalaalam keessa tohoodha jee. Wa inna alfujjaara lafii. Wa inna alfujjaara ammoo gartee kaafirtoonni lafii jahiimin jenna jahiim keessa tohoodha jee. Yaslawnahaa yawmaddiin. Yaslawnahaa jennaan gartee ni seenanii yawmaddiini guyyaa qiyaamaa san seenanii je. Wamaa hum anhaa Akkana gartee dhugaadha. Guyyaa qiyaamaa seenan je yoom seenan jennaan jahiim isaanii san yawmaddiini guyyaa qiyaamaa seenan jechu. Wamaa hum anahaa isaan hin taane anahaa jahiim sanirraa bighaa'ibiina ay bikhaarijiina jahiimirraa bahoon taane je. Wamaa hum anhaa bighaa'ibiina ay bikhaarijiina jechuudha. Wamaa hum anhaa isaan jahiimirraa fujjaartonni kun. Bighaa'ibiina bahoon taane jiin. Wamaa adraaka maa yawmuddiini. Wamaa adraaka maaltu si beeysise yaa nabiyyii kiyya maa yawmuddiini waan guyyaan qiyaamaa ta'e maaltu si beeysise. Thumma maa adraaka maa yawmuddiini. Ammallee ittiin deebi'a maaltu si beeysise maa yawmuddiin waan guyyaan qiyaamaa ta'e maaltu si beeysise. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'aa. Wasfii isaadhaati malee qiyaamaa guyyaa taatuu mii beeki. Waan qiyaamaan ibsan kana jechuudha. Kana Rabbiin wamaa adraaka waan fide hunda ibsee jira. Wamaa yudriika hoggaa jee ibsuu hin deemu. Wamaa yudriik la'alla sa'ata takuunu qariibaa. Wamaa yudriika maaltu si beeksise yaa nabiyyi kiyya qiyaamaan dhihoo ta'uun ooltu. Dhihoo taate. Maaliif si cinqaa oola? Wamaa huwa ala al-ghaybi bidaniillah. Nabiin guyyaa qiyaamaa kana guyyaa kanaa silaa beekee hin qusatu numa hima jechuudha bara. Wamaa huwa ala al-ghaybi. Waan fagaate isin himuu irratti nabiin bidaniin dooynan taane jechuun bakiilan taane jechuun beekee isin dhoysutu hin jirru numan beeyne kana. Maaltu si beeksise waan guyyaan qiyaamaa ta'e haala isaa naaf si hima. Summa maa adraaka maaltu si beeksise maa yawmiddiin waan guyyaa qiyaamaa ta'e naaf si hima. Yawma laa tamliku guyyaa lubbuun hin durfanne nafsun lubbuudhaafi. Ay garte li nafsin jechuu bar. Yawma laa tamliku guyyaa nan durfanne guyyaa hin mallakanne guyyaa harkaan qabne jechuudha. Nafsun li nafsin lubbuun lubbuudhaaf shay'an waan takka guyyaa harkaan qabne guyyaa hin mallakanne guyyaa aangoo hin qabne jechuudha. Wal amru yawmaidhin lillaahi. Wal amru aangoon guyyaa sana immoo lillaahi rabbumaaf. Wal amru yawmaidhin gartee aangoon guyyaa sani lillaahi tanuma rabbiiti. Rabbii harkaa qaba. Isa akka fedhe godha jechuudha. Abbaa fedheef magantaa Nabi Muhammad qeebalee abbaa fedhe dhorka jechuudha. Nama dhugatti ikhlaasaan dalage sanii rahmata godhee kaan dhorka jechuudha. Sadaqallahu al-aziim. Achuma dhaabna. Kana baarakallahu fiikum. Obboleeyyan kiyya kanneen dhageeffachaa as geessan. Sheef Durammee keenyaas as jala jira. Allahu akbar. Sheef Durammaan keenya Rabbi si haa milkeessu. Akkasuma cufa nama si hojii dhageeffachaa jiruutis Rabbi nu haa milkeessu. Oliin isin haa deemu. Fayyaan teessan oluma. Rizqiin teessan oluma. Nama Qur'aanni guyyaa qiyaamaa magantaa'eef Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Guyyaa qiyaamaa guyyaa gartee nuti ittiin gartee waan kadhannee fi waan dalaganne hunda callaa argannu Rabbi nu haa taasisu. Guyyaa namni salphatu kan gartee jahannam irraa hin bahan jahiim irraa hin bahan Rabbiin jiru kana warra gartee naciim san ta'u Rabbi nu haa taasisu. Inna labraara lafii naciim maaddaa warra naciim san aboo Rabbi nu haa taasisu. Quraana dhageenyee sheer waliif goonee itti dalaynee ergaa isaa fudhannee warra milkaa'e anaaf sis Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Fayyaan teeysan oluma, rizqiin teeysan oluma, iimaanni keeysan oluma, oliin isin haa deemu, Qur'aana irraa arra rakkoo hiikee, Qur'aana irraa milkaawee, nama guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naaf jecha dalayde yaa gabricha kiyya, hulaalee jannata irraa tafeeteen seeni nama Rabbiin jee Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Insha Allah waan beeynu walii qoodaatuma deemna. Tafsiirri kun eegee eegalee haga suuraa naasii gaduma dhuma fedhii Rabbiitiini. Share godhuun hifatinaa isinin ja'a anis isinii waraabuun hifadhu isinis share godhuun hifatinaan dhaamsa kiyya insha Allah. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.